Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhabaa. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo dhiisa. Gooftaa koo gatii kee maaltu baasa? Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhabaa. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo dhiisa. Gooftaa koo gatii kee maaltu baasa? Araarri kee utuu na dhibu, jaalalli kee na ajaa'iba. Eegumsa kee yemmuttiin yaadu, gaarummaan kee narra darba. Waa'ee kee dubbadhee himee, odeesse soo garaanan ga'u. Yoon attamitti si jaajadhee, gatiin kee kan narraa ba'u. Gadani jedha ololi jedhi bara kurraa. Ati beekamee siif bitamuun hawwii kooti mootii ta'e ana irratti. Gadani jedha ololi jedhi bara kurraa. Ati beekamee siif bitamuun hawwii kooti mootii ta'e ana irratti. Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhabaa. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo dhiisa. Gooftaa koo gatii kee maaltu baasa? Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhabaa. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo dhiisa. Gooftaa koo gatii kee maaltu baasa? Dhoksaa garaa kooti yeroo hundaa kan itti himadhu. Si malee eenyunan beekaa furmaata kanarraa argadhu. Naaf taatee ta'uu hundumaa maalan fedhalee kan biraa eenyutti si fakkeessu anoo siif jecha dhabeera. Gadani jedha ololi jedhi bara kurraa. Ati beekamee siif bitamuun hawwii kooti mootii ta'e ana irratti. Gadani jedha ololi jedhi bara kurraa. Ati beekamee siif bitamuun hawwii kooti mootii ta'e ana irratti. Gadani jedha olol jedhi bara kurraa. Ati beekamee hawwii kooti ana irratti. Gadani jedha olol jedhi bara kurraa. Ati beekamee hawwii kooti ana irratti. Mootii ta'e ana irratti. Mootii ta'e